amjal qaba. Kophee irra keessatti Itoophiyaan hojjetoota UNRU seer-idila addunyaa cabsuu jedhu dhaabbatichi. We believe that Ethiopia is not the right. Ethiopian hojjettoota UN 80 kunneen ari'uun ishee dogoggora. Ethiopian kana gochuu isheetiin seera idil addunyaa sarbaa jirti. National law in doing so. Shaawaa lixaatti haati seeraa 7-1 dhabamtee reefi argamuu himan. 7-1 guutuu barbaadaa baaneet kaleessumaa reefuma arganne laga keessatti gatanii afaan carqiidhaan hidhanii bishaan keessatti gatan. Godin Booranaatti horiin kumsa sadii ol bonaan dhabame. Rakkoon jajjabduun tamiidhaa bonaa samarraa kanuqam. Rakkoon jajjabduun marraaf garaachinama. Ilmaallee maatii waan nyaatamu qabdu irdaatan hin jiru midhaan kara nuun baane. Rakkoo garaachinama jiru rakkoo garaachorii. Kanaaf oduu dabalatan waliin turaa aan Asli Gilgalu. Dhaggeeffattoonni oduutan jalqabanii manni maree nageen mootummaa gamtoomanii Itoophiyaan hojjettoota dhaabbaticha aarii mormu yeroo 10 fi kalee dhimma Itoophiyaa irratti kan mari'ate koreen kuniin Itoophiyaan hojjettoota UNRU chata dhaabbatichaa kacabsee jedha. Barreessan olaanaan UN Antoonio Guterres gochi Itoophiyaa kun kaseera idil addunyaa cabsuu jedha. Hamza Huseen gabaas qaba. Manni maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii dhimma naannoo Tigraay ilaalchisee ajandaa nagaaf tasgabbii Afrikaa keessaa jedhu jalatti kora banaa roobii taa'een Itoophiyaan hojjettoota UN biyya isheetii ari'uu mormeera. Barreessaa olaanaan UN Antoonio Guterres kora irratti ibsa kennaniin Itoophiyaan hojjettoota UN biyya isheetii ari'uu hin dandeessu. Kana gochuu isheetiin ammoo seera idil addunyaa cabsiteetti jedhan. Itoophiyaan hojjettoota UN biyya isheetii ari'uun chaartara dhaabbatichaa kacabseera ka jedhan barreessaa. Olaanaan UN kun mootummaan Itoophiyaa yakka raawwataniiru jedhu yoo qabaate barreeffamaan akka dhiyeessus gaafatan. If there is any written document provided by the Ethiopian government. Miseensota UN ari'aman torba ilaalchisee ragaan mootummaa Itoophiyaatiin dhaabbata UN kamiifiyyuu dhiyaate jiraannaan ani koppii isaa tokko argachuun barbaada. Sababiin isaas ani waa'ee isaanii wantan beeku tokkollee hin qabu jedhan Guterres. Jimaata darbee ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waliin si'a lama akka dubbatan kaasan Guterres ari'amuu aanga'ootaa irratti ragaa akka erganiif gaafachuu himaniiru. Garuu hanga ammaatti gaaffii ragaa dhiyeessuu gaafadheef deebii hin arganne jedhu qondaalli kun. Walitti bu'iinsi dhalate kun akka dhaabbatu gargaarsi namoomaa namoota gargaarsa barbaadan hunda bira akka ga'uuf Itoophiyaa keessatti karaa mariitiin rakkoon akka furamu waan hunda ni goone jedhan Antoonio Guterres. Namoonni osoo rasaasaan du'anii yookiin beelaan du'anii ilaaluu hin qabnu jechuunis dubbatan. Kora mana maree nageenyaa UN kanarratti bakka bu'aan mootummaa Itoophiyaa ambaasaddar Taayyee Asqasillaasee ammoo ejjennoo Itoophiyaa fi sababoota miseensonni torba UN ittiin ari'aman jedhan dhiyeessaniiru. Hojjettoonni UN ari'aman kunneen lakkoofsa namoota miidhaman jedhamanii akka malee ol kaasuu, akka waan lammiileen beelaan du'aniitti gabaasuu, akkasumas mooraa UN eegumsi taasifamuuf keessatti finciltoota hidhatan affeeruu sababoota ittiin ari'an ta'uu kaasan. Yakkaawwan hedduu kan eeran qondaalli kun hojjetaan UN dhaabbata alaa irraa qajeelfama gaafachuus ta'e fudhatan. Akkasumas odeeffannoo sababa itti gaafatamummaa irra jiraniif argatan kamiyyuu qooduu hin qaban jedhan ambaasaddar Taayyeen. Itoophiyaan eenyu akka seenu akka bahuuf turuu danda'u murteessuudhaaf mirga walabaa qabdii ka jedhan ambaasaddar Taayyeen seerotaa fi dambiiwwan idil addunyaa jiran garaagaraa eeruun tarkaanfiin biyyattiin fudhattee bu'uura seeraa qabaachuu ibsaniiru. Hojjettoota isaanii Itoophiyaan biyya isheetii harii tasaddeet ilaalchisee dookumentiin gosa kamiyyuu isaan qaqqabu ka Haalaan Antoonio Guterres gama isaaniin ragaan harkaa qabdan yoo jiraate naan ga'a jechuun ambaasaddar Taayyee deebisanii gaafataniiru. We believe that Ethiopia is not the right. Gama keenyaan gaaffiin jiru salphaadha. Itoophiyaan hojjettoota UN 80 kunneen ari'uun ishee dogoggora. Itoophiyaan kana gochuu isheetiin seera idil addunyaa sarbaa jirti. Hojjetaan UN kamuu naamusa hojii fi seera kaa'ame kabajee ka hin sochoone yoo ta'e mootummaa Itoophiyaa waliin dubbachuuf qophiidha jedhan. Itoophiyaa keessatti ajandaan keenyaa dhimma uummataa qofa jedhan qondaalli kun. Dhimma uummata Tigraay, Afaar, Amaaraa, Somaalii, uummati Itoophiyaa hiraarfamaa jiran hundadha dhimmi keenya. Hiraarfama kana jalaa uummata baraaruun alatti ajandaa biraa hin qabnu jechuun jala muranii dubbatan. We have no other interest but to help stop that suffering. Thank you very much.
Godin Shawalita ana ejerikano jecha turte hati sera waina sheta bebe bakjiratu magal holata kesa irgat abamte turbeto komboda refisi argamu matin BBC timan. Ubulesisi Dr. Makone Nababa waina shet refisi lagandar magal holata argam kesa kargamefi akka arrawalamte nuti mamza usente dubbis. Nui finfinne gira. Gafa maskalan ubre olte gafa lama po barunta je chuda garamana ufititi debite. Gafas galgala saa saditi nu dubbifne na gangeche mana kejenne. Gafa roobi guya sadee fojo chuda indabamte. Iga mana war mana kire sebira fi bota hoji shiyo gafa nuha roji len senne jirani warri mana kire selle manni vana ala garushin ingirtu jira. Iga borumta sokinsa demne saa yeronsu wangal galaif je chuda saa kulalama tera binyinu. Iga si kakino turbanto kuku. Gutu barbada baanit kale suma arganne refum arganne laga keessatti gatani afaanni chargiidani dani bishaan keessatti gatani oolata mattargamte oolata da ole maadiyat gara wal maraajada maati qabdi ya abba warrahin qabdi garu daiman godanne eddo daddaati jiraatu inni adamatto jetaa shini lita shawa kana keessatti jetti qaama amma kana lubbuu see balleessu qaama sodaattu yookiin immoo nama waliin wal dhabdee jirtu wayii qabdi moo nama akkamiiti meesheen wanti wanta kana irraan ga'uu danda'u maali jettanii shakkitusin wanta akka waan kana beeknu hin qabnu silkii tokko garuu bilbilanii galgala tokko dhugumaa ta'uunuttu ashoofanii hin beeknu birri kuma dhibba afur fidaa jedhan akkasiinii gallakkisnu nuun jedhanii garuu kun dhugaalleen itti fakkaatu akka akkaataan inni itti haasa'u xiqqoo mana keessatti iddoo ijoolleen sagaleen ijoollee duuba saniin dhaga'ama eessa jirti sagalee ishiin dhageechisi jennaan hin didee borumsaa irra deebi'ee bilbilaani bilbilli akkoo kalee nama biraattu qabatee arrammoo bilbille yoo farkaa hin qaba abbaa kana siin jedhe hin beeku naan jedhe walii galattoo fi ati eenyu jennaan ilmuma oromooti bosona hin jira naan jedhe haa ta'uusanis yoo agartanii hin jedheeni bakka gaafadheeta si bilbila naan jedhe naan bilbille ishiin abbaa seerate garuu hojiin ishii immoo waan kana walitti ishiisitu jedhe waan an yaadu hin qabu wanna rakkoo kanaa kana nama wal dhabdii hin qabdu kana natti hin himne. Maatii waliin jiraattu waliin rakkoo qabdi abbaa manaa waliin wanta shakkitan wayii qabdu. Rakkoonsa kanaan ga'u hin jira jennee yaadnu garuu akkuma namuma namni jalaawaa miidhamee tokkotti shakkuun keenya noolle saniuu maal irraa qaatanii waan xiqqoo faaraan qabanu. Jaarri isin immoo haaluma xiqqoo gandabaa akkumatti itti fayyadaman malee waan rakkoo guddaa kanaan ga'u hin jira jennee yaadnu sunis dhugaa nutti fakkaatu. Reeffa ishee jalqaba kan arge eenyu isin immoo qaammii arge akkamittiin arguun danda'ame? Qaamuma seeratu argee nuu kenne halkan kalee bariitti sa'a shanitti galgala nuu bilbilaniiti kalee ganama deemnee ilaallan tureera egaa nafti bobboko keeraa sirriitti onnoon jedhu kana caalaa waan turuu hin dandeenyee fi nullee garuma sirna awwaalaa kanatti jarjarre ganaa duubatti deebinee gaafanna qaala isaanitti argatanis maal akka ta'es waan beeknu hin qabne. Sababa ittiin duute faa qaama ishee irratti wanti madaan argame wanti akkas akkasi wanti beettan jira. Afaanni fi mormi carqii danuudhameera. Hudama qabdi hudhamteetti egasimmoo bishaanitti gatanii bishaanitti argamte. Ajajacha sirraatti odeeffannoo qaama nageenya irra barbaanne garuu wajjir nageenya magaalaa Hallaatti bilbiluu sirkachuu hin dandeenye. Dhaggeeffattoota namoota gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaan barreessaa lammii Tanzaaniyaa Abdul Razaaq Gurnaa badhaasa Noobelii Ogbaruu bara 2021 injifachuun ibsama. Suudish Akaadeemiin dhiibbaa koloonii Nuumirraatti ibsiif taa'ee barreessuu isaa faarsa. Badhaasni Akaadeemii Suudishiin kennamu kunniin dollara miliyoona 1,140,000. Socho'ii lafaa keep Paakistaan mudateen yoo xiqqaate namoonni 20 lubbuu dhabuu himan sababa manneen namooti irraa jigee fi hanga'uun lakkoofsi kunniin dabalamuu danda'a jedhan namooti dukeessa harki caalan haadholii fi ijoollee ta'uu himan. Walta'iinsi hun waraan biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa neetoon dippiloomaatii Raashiyaa 8 of keessa baafte. Neetoonni namoonni kunneen dhoosaanii akka basaasota hojjechaa turan jechuun aarii. Raashiyaan gamisiitiin biyyoonni lixaa akka sheexanaatti nu ilaalaa jechuun himatti. Durtaan ergam gamtaa Awurooppaa Liibeeriyaatti magaalii Monrooviyaa Afrikaa keessaa xurii akka ta'e ibsa. Hoogganaan kunniin kan walga'ii koree magaalichaa irratti dubbate Monrooviyaan magaalaa nam jibbisiisuu jedha. Hanga'ootni magaalichaa maallaqa magaalicha qulqulleessuu fi waggaatti biyyaalarra dhufu akka itti fayyadaman himuu qabanii jedha.
Afrika kibati guyot alota guyat alota muata badas nobeli naga Desmond Tutu kabajufi sagantawan hiduti gegefamajir Desmond Tutu ni kan arraumre nisa gan sagaltama nam gurach jalkaba papasi Afrika kibati tay ayun kuni ser nam adifi gurach walch alsise adbasu murmun kabatam. Godin Boranati, Bonderate, or Sisibultoni, Longcum Sadi Old Abuhiman, the Jiramnik Ilensa, Wakti Robi Egamu Borisuni, Namoni Hal Sodachisake Jeruhiman, Haliam Jerukunin Turbe Murasa Fit Fufi, Orinisani Undio Bawakin Akdandao, Yadokaban, Jeratan Godin Borana, Anna Dubluk Ab Ture Liban, Rakonunge Barkana Jabdujed. Onge Midan Jabdu, Loni Habar Kojala Longar Kudanisadi Duejira, Habari Lola Malon Kudani Shani Due. Garilen garsadderi or golen gartela machi ibe wal kavadeva ka garsadderi amma yo amma kana yo amma tanam nada waltana rako jave wara de tuni ana du bulukiti kufe garte darido ana ya bagro arre tereki ba ka sidi bida de arre tereki khale de me amma ma ti jamba unge ne walkite lenge na madam darido ba uti mirambo unge bisham futani debito Bishani ni marra rako marra bishani ngo mani rako marra marinjiru motuman ba kanungar garu oma ba kayano anto konkamnu narab mi damne jirama yo referensi garagulo ku jisbalti bubba fula simu jira andarito bari kanam hambai dalgal khan saati afurfa da ka bora suna bora ulla kilometer me kedem tane bitart kilometer idu bito ko de muje milan demtu milan de garre hora re o bujira man tane yuno tarre da be sina ga ujira Rakonja Jabdun Tamida, Bonata Marat, Hanukam Rakonja Jabdun Marav Garachinama, Malle Matiwanya, Nunkazu, Irdata, and Jumidankara Numbani, Rakogarachinama, Rakogarachori. Amahale Kunyoti Fufebe, Ladike, Sanitamidanka, Kamepsitusin. Tokolenu Timbani, Wanjera Nagas, Fuzura, Yoagi Boristani, Robin, Torbe, Arrit Gumatan, Gumat Marhanangen, with a Yoagi Robin, Nazuaninukam Tokolen. Lafibona be bonano baujira ni baka nuya ne warra jadari nuya ne no afani ni tibne in barresina da ni barresania ya ergine nu jere no manun dakamne wanto ko tarkafi o magar ga su matu nargal it gafataman wajir hogan soda balagudin borana o buliban kabada anale gudini borana qabhund ke setti onge no ri jesa jiracho him ana khol do ko ti adatta kamare ala mara he jirani anale ko do kan kunni orin ba ye khesa twajira Arkana mati mis khafa majra kha ubindan de ta bane sira pagal le buya buya na pre so pura jira imajra ali jira ma torpe to ko almost si torpe to jalla khisa ta ma orin arkana mati in khafa mu gara long kum to ko di bisadi pura na furika kadi amo di bisaderi di ta mijaga akmale jima de majra ali jira ma de gasan le ga hacha jira nan no le ni mar goi mar bade itu prosesi e galani jira ne Bishal le rafsa jirag dandame ten jo atta tak indesine bohut yak sagali ki rafsa turre sunke zambo dabala ka ambo ti hudana no nuwe yamte chalpasir jirra Ali jur waligala ki rakki sa waligala ki Ali jur jajjava na yung ero on dobu kum kandakamin ta atsila arki nama wabo undan dawu akma jajjava na nami wancho fafure walingaw dandawu yu wagi namaro ube waligala ta Ali juru chima da gama margaf bishani ti rakoji majir Waligala amma ega honge kun jalkabe loono bae agamta ala kofsa baye ranna nanno isragapsa heda ke ufar kanka umale agde engadati nanno kum sari darbani jiran kum sari darbera obba wanino lhar kana ma din ka kum kum fana kuma de soda chi sa amma imuri ti wanin kam ne kum wanin kam ne garawanu man kam ne jo akro be robin len kitu danda irafu nanda ni umni rafani nin ka ban yo robin robe yi soda gudda jira olmo sulle namma warra atris ken ne tin ka ban nu umudandane Beladan alatte men namarra be danga jiro gamma sababa hongete namarra beli ganjiru motumani wajir gam wajir senna di nan ankinna nyaata kamulla ti warra ndjo walindane commission o gasoda wala oromiya walindane gargarsi lu fajira agam namagudora konkabo Dagi fatoten sagantana raganuma nwalin turu ke sanif ulfad esanin jeda mamma sigalgal hana manager jaranjaran yosu digam ikhani sa sambirat mani comment ke satnu besisa saganta kanka kopes hamza hussein gam technicatin oscar bunga ke sanif es an asli galgaloti agborisati akana nagawa ake bula ora bula debana anga faman dambula Kun saganta BBC afan oromoti nuwalintra
yoya male yoya da gefa tot radio BBC afan romo na gaf jalalti sene da qabdu bakno da gefa chu dirtan chufati segantan ken amjal qab kabinot modaman malturra egam ከሚከተለው ካቢኔ አባላት የምጥብቅ ሚሴንሶተ ካቢኔ የምርያትን ራውንቶተን ኤጉ ሚኒስትሮን ሚሴንሶተ ካቢኔ ተውን ፍለተምተን ኤርገምኒ ኬሰን እንኒ ጆን ሐናፊ ከረቱማ በለይሱድ አባው ረከሙደመ ኦቦቀጀለ መርዳሳ ማልጀደ ስላፍለነት ያኔ ሐለነጋከስለነንስቴኔ አድልስማ ረሞፍለነገስላዲያ ተካነረበላ በከቡማ ካነረበላ ፈርገሙን መደንዳ መቱሬ ፌስቡክ ኦዱ ሶባዳብስ ሱደንዴቲ ሰገንታከዘ ሰምቤሲፍና ከናፍ ኦዱ ደበላታን ወሊን ቱራ አን አስሊ ግልገሎ dage fatote no duten jil qabani mani mare bak botu mata robia raya ya dage gesen misen suti kabine motu mahara didamilam ragasis wit adabre patisani badalin bak boni man mare khanan kamuda man minister mumia bi ahmed misen sut patile murkatota sadi misen sut kabine sani keset dabalun mud ulagete filata mani fi wan sani rae gam dubat hamza husein gabas qab mani mare bak bota ummata ya iadda to kofa robi harage gesen mudama ministerota misensa kabine ragaiser mana marekanan witatta darbe ka mudaman minister mumme abiy ahmed misensota kabine isani har mana mare bakabota ummatatif yesaniru mani mare kunis ka dimam tota minister mumme yesan sagale mormi lamafi sagale jalisa kula laman sagale chanman mudami chiragaiser minister mumme abiy ahmed misensota kabine hara har mana mare bakabota ummatatif yesan kesati misensota party mormi tota kesa sadi debalaniru hal makanan party abaorra obbo qajela mardasa minister adaf sporti durata party zema dr branu nagga minister barnotafi durata a party abin dr ballata molla minister innovation if technology taun mudamaniru boluma galat mani mare bakabota ummata mudam minister ota diddemi lama minister mumme tin ya taragaisera minister mumme abiy ahmed woita kabinota isani kadiman ulaga ittin filatanis ibsaniru lemiketlut amatat aun bezedekaw structure ye kabine asa motuma amaragen namonni dumfa bugotru fanif biyetti amanumuma nakatajajilenif mudamaf yesekunnen madaliwon buura ittin filannikesa innijon addadumman siyasa kabineta aniwolin hojjechu kanama dawuta o hinqabu kajedura ilalcha addadda qabannus waltane hojjechu qam sagale motumma hunde sufnu dandeessu argennus warrakaani sirmaachisne yo hojjenne biike satigara ful durat akacarra partin motumma hunde suf sagale isirandeessu argate yo dibelle shakaldin kun galte garita kanafu hala baratame keessa baana kanjeduuda lamaffan gaata ubatus nannon alota ilalche keessa galera sadaffarati mutannof dandeettira wachisu na mota ilallerra afraffan immakorniati irris dubartinis kabine keessa qoda akakabatan goneerra kambran imma kota qofo sointane dandetif tiye fanna kenninera gama amantinis ethiopia marakan bakkabwe akatauf yalamera kambran immi ijon fedi tajajila kennuti tajajilu fi ango qabachu giddu addadumma guddatu jira namota hala akkana hubatani hojjetan filachu yalera imra maddi ka ammu matumura mumiti hundega chisunis sindandam garu hagenu dandamet yero fudanne halata kunneni lalu yalera guddawosh lamayet tamokrual ministeri mumme kun kabinet tsani ra wan hiddun egemus hannafi kadaballe sun imayjo ta'u akakabu akekechisen kemiketlo kabinet abalat yemitibqachon 23 gudayoch qadmi yanasal misensota kabinet yemiryatin ra wontoten egu tokkolaman kasa ministeron ni misensota kabinet ta'un filatamtan ergemni kesen inni jon hannafi kadattumma balle sun biyettin kun hannafi kadattumman osojiru mataul qabachu wan indendenye karora rakko wankunnen maksubasun hojjechu qab lamaffan misensoni kabine ministerota ethiopia gututi bakkabu asabata of yalun manamare federation in sirrid kabinef garu sirrimit namni tokko ministera imma ala yote lamile ethiopia hunda walqita tajajila namni tokko ministera qonna yote lamile ethiopia hundaf ministera qonna tae hojjeta nanno tokko qofaf yade ka hojjet yote ethiopia yarnu sana akkanuti hin umne wan gufunuti tauf misensi kabine hundu amarra dimma kanarata kaitti yaddan isingafadda sadaffan ammo partile morkatoda ke sami sensota kabine ke segelcha wanjiruf misensota manamare bakabota ummata fulrat kanan hubachi subarbadu tokofa jarmia hogganu fi jarmia mormo giddu garagurma guddatu jira alatenye yo morminu wontoni heddun nisalpatu
kessese ne jarmiya yo hoggan buaba yi heddu qaba jarmiyan hala mijeta namasimatu inqab hundi kessenu karasir resun basu dendeu qab ethiopia kesset motumma qindaa awolin hundesun wanin dendaam nef ittigafatamum madachatu nurajira ministera taw qofo so hintane yadonni bronis kabine kessette debalamun mutanno hara wantef dirqamni kenya dachar jetteni yadu qab adara dilachu fellegal partisani fi mormito ta kessa kanen mudaman hundi yada sanite lati disani mira ta jajil tumman qoppa wakakabanis damaniru betaqwami gora yallum በመንግስት ጎራ ያሉ ሰዎች በጋራ በኮሚቴ ስለሚሰሩ ገሬሞርሚቶታ ከሳስተ የገሬሞትማ ከሳ ካወሊት ሩፍተን ወሊን ኮሬዳን ዋኖጀተኒፍ ወሊን ከነን እስን በክሲሱ ፈዱ ሁንዲከሰኑ ሰሙ ጋሪያ ዱቀባቹ ቀብዱ አበሉ ፓርቲ ከመራዱፌ አከሚን ሙጠኖ በክምሳ ከናን ነሆገነ ጀቹን ኮሚራ ኤገሎ ሶሂንታኔ ሰሙፍ ኦነኬኝ በነ አብዲዳን ኤጉቀም ከነዮ ሂንታኔ ኦሶይኔ ገሊን ሆጂን ጉፈቹ ኤገለ ያድድ ኡምፋኬኛ ዲስኔ ሚራ ተጃጅል ቱማን ያቹቀም ሞቱማኒስ ሞርከቶኒስ ወልተውን ጉድነ ቢያፍ አከሆጀኑ ዳሙን በር ደሞት ፓቲ ሞርሚቴታ ከሰሙደማን ተከታይ ቆንደላድ ብሊሱማ ኦሮሞ ቦቃጀላ ማርዳሳ ኦቦቃጀላን ምርሲራ አደፍ ስፖቲ ታውን ሞደም ሞደም ሰከናን ቦዳ ቱርቲወሊንታ ሲፍኔን አከኑንጀ አካ አማ ከነጠቀማ ህርማን ከነጥለተው ባቱ ስላፍለነት ያኔ ሃለ ነጋ ከተለነን ስቴሜ አድል ስማውሮ መፍለነው ከስላዲያ ተካነረበላ በከቡማ ከነረበላ አርገሙን መደንዳ አመቱሬ ከጀዱ አብዲ ቀመቱሬ ገሩ ስንረኮ ከሰከኛ ራንከንከይ ካድማማዴ ፈቹ ደቡራ ለምትስሞ ናኖ ቦርዲ ፍለነት ስግቢ ከኛ ለፈራር ከሱራ ለነ ከትቆደም ፍለቲን ሀፍነ አተው ፈዲን ከኛ ነቲ ስለነ ከሰጥቲ ቆደ ፍለቹ ዳ ፈዲ አከቀምኑ ቦርዲን ፍለነ ለንማ በካ ቃመቲ ሞትማስ ቁበቀቡ ከናፍ ቀፍሶ ከራ ነጋ ተርሲሞ ቀፍሶ ከራ ነጋ ከራ ሴራዋ ለምስሱ ዳ ፈዲ ከባቹን ከኛ ዋኑ በተሜ ንቲ ፈካታ ወሊጅኖ ዘቹነ ደንደኛ ካብኔ ከሰው ገልጽኔ ነሞታ ሞርከቶታ ዳቦ ሞርከቶታ ራከጀዱ ድድበተማትሬ ከመንግስት ሚኒስትራት ሮገርግራት ድድበተማትሬ ሰኑማ ተፈፉ ማሰናት ይርኔ ፍለነጋኑ ትናኖ ኦሮሚያ ራቲ ከአደብል ስማ ኦሮሞት ንውፋመቶኩ ህሬ አመቶኩ ንውከነን ፓርቲ ለሄዱ ጅረኔ ፈደርካ ደዳት ከና ጅረኔ ለነከሰት ኦፊስ አንገቴ ከነኒ ከናፉ ጀልቀበጋሪ ሃለ አድብል ስማ ኦሮሞ ረጅሩራ ካኔ ጋላሉ ጀልቀበጋሪ ዳ ሰደርካ ገረገራ ጫመለ ሙደምኒ ኢትፉፋ አካ ፓቲ አድብል ስማ ኦሮሞቲ ዋን ቢራ የገቹ ጅርተን የኪን ሙደም ቢራ ሰደርካ ብራት የገቹ ጅርቱ ብየ ከነ ከሰት ከዲ ባይ ጅራ ቃሞተ ባይ ጅራ አከዳባት ሳቦተ ባይ ጅራ አከሰባት ሳቦተ ባይ ጅረኒ በከ በርባቻ ተይቲ ነሞት ከኛ ሰደርካ ደደት መቆደ ፍለነ ጀኔ ያና ፍለኖን ፉለ ድረትስ ፍለኖን ገንዳ ፍለኖን አናሊስ ንዴሙ ሰደርካ ገዲት ንስኒ ያራማታ ሳሞት ማኩኒ ሰደርካ ደርጀላ ዋንጅሩ ፊ ለን መግራተ ጀኔ ያና ጀቹላ ኦቦቀጀላ ሙደም ከናዩ አሲኒ አከሚትላልት ወንቲ አደጅራ ወነ ዳንጅሩ ሙደም ኩኒ ርማቺሱ ዳከጀዱ አከ ተሳተኤ ካለገረገራቲኒ ሃሊ ፍለነን ኩን ከሰት ቤምስ ስልፋታ ቱሬ ማለ ድብልስ ማውሮሞ ከሰት ቱሬ ከሰ ደርቤት ከሰ ጅሩስ በከማዳ ርማናን ኩኒ ርማቹን በርባቻራ በልሱ ከጀዱ ያዶቴ ደዳሞት ማከስግራቹን ነሞት ገረገራ ሞት ማከስግራቹን ለልቲ ገረገራ ወልግረ ግራቹን በርባች ዛራ ከጀዱ ፓርቲን ቢየብልሱ አመንታ ከሲከከቡ ዳከነሳኔ ዱበተኒ ንቲስ አከሞርሚቱ አከሞርከታት አከብያት ዋወሊን ከምኑከምና ገረገርማ ከኛ ፖሊሲ ደዳቀምኑ ከበነ አከብያት ዋን ዱሲከን ነሞፊ ከቡጀኑ ረትወሊ ወጅነ ጀቹዳፍ ወልወኔ ደማጅራጆቹን ካዮኒ ፓቲን ሁንዲኑ ካዮፊ ቀብዲ ካዮኒ ፓቲ ተሰኒቲፍ ከሞቱማ አዳ አንጎሲፍ ከንደም ከናኒ አከሚን ያድ ከሰን ኡጅሮልቹ ደንዴተን
imammatooti jiranne imammatooti gaappii qaban yoo jiraatan kana walii akeekna riformiinis hin ta'a mootummaa keessatti yeroo garaagaraatti ministirii garaagaraa keessatti institushinii keessatti riformiin ni ta'a waan ni wayya jennu ni gumaachina waan immoo akka waliigalaatti poozitiiv ta'an immoo fuuni hojiirra oolchina akka qaamaattis ni hojjenna nuti waan biyyaati kan hojjetan waan immoo akka namaattis akka paartiittis ni ta'a ni wayya biyya kanaaf ni gargaara. Ummata kanaaf ni gargaara jennummoo kontiribuut ni goona jechuudha. Ayyee galatoomii obbo Qajeelaa. Ulfaadhatis. Dhaggeeffattoonni namoota gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabanii dhaabbatii teeknooloojii guddichi Google warra intarneetii argachuu hin dandeenye gargaaruu fi investimentii doolaa biliyoon tokko Afrikaa jalqabuu ibsa. Google pirojektiin kun biyyoota Afrikaa akka Keenyaa, Afrikaa Kibbaa, Gaanaa fi Naayijeeriyaa keessatti gaggeeffamu hima. Dhaabbatichi appii Google Go fi Boolo jedhamu kan daa'imman afaan Ingiliffaa baruu gargaaru Keenyaa fi Afrikaa Kibbaatti eegale. Mani maree nageen mootummaa gamtoomanii yeroo 10 fi irraa dhimmi Itoophiyaa irraa mari'achuu fi akka mari'atu ibsama. Kana man marichaa Agenda Peace and Security in Africa jalaatti haal naannoo Tigraay irraatti akka mari'atu ibsii man maricha beeksis. Marii irraatiin barreessan olaanaan dhaabbatichaa Antoonio Guterres hojjettoonni dhaabbaticha torba Itoophiyaa ba'an ajajan akkasumas rakkin biyyattii kee jiru irraatti haasa'iin taasisaa jedhame heegama. Daa'imman Afrikaa dhibee busaa yookiin qandhoo kawagoota kumaatamaa fi lubbuu ijoollee duugalaafate irra ittisuu fi tallaaliin kennamuuf durtaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanoom tallaaliin kun Afrikaatti kennamuu fi raggaasifamuun seena qabeessa ta'uu ibsa. Bara 2019 qofa daa'imman 260,000 dhukkubichaan du'uu himan. Dhaabbanni godaantota addunyaa IOM Itoophiyaa keessatti namoota miliyoon 1,800,000 qe'ee isaanii irra buqqa'anii fi da'oo dhiyeessuuf doola miliyoon 21 akkas barbaachisu beeksisa. Waraana mootummaa federaalaa fi humna TPLF jidduutti mudatu hordofee namoonni buqqa'anii 2,233 ol buufataalee 53 keessatti deeggarsi taasifamaa fi jiraa jedhan IOM deeggarsi argamu baannan namoonni buqqa'an gara rakkoo hammaatti galuuf deemanii jedhu. Facebook Itoophiyaatti oduu sobaa fi ergaawwan waliin bu'iinsa kakkaasan dabarsu irratti hin hojjennee jedhan icciti Facebook asaa xiltee hojjettoon duraanii dhaabbatichaa Francis Haugen Facebook Itoophiyaa dabalatee biyyoota biroo keessatti haasawaan jibba dhaabsisu akka hin dandeenye himti. Koree seenaa baastuu Ameerikaatiif yaadisii kan kennite Francis Itoophiyaa fi Myanmar keessatti waliin bu'iinsa ka'anii fi odeeffannoon karaa Facebook tamsaa ture rakkoo uumuu dubbatti. My fear is that without action, divisive and extremist behaviors we see today are only the beginning. Tarkaanfiin fudhatamuu baannan gochaawwan qinxaaleessummaa yeroo ammaa argaa jirru itti hammaachaa deemu jedheen sodaadha. Wantoota nuti Itoophiyaa fi Myanmar keessatti argine gara sadarkaa hamaa ta'etti kan ce'an seenaa sodaachisaa boqonnaa jalqabaa ta'u jedheen yaada. Are only the opening chapters of a story so terrifying no one wants to read the end of it. Duraan dhaabbata Facebook keessa hojjechaa akka turte dubartiin waggaa 37 Francis Hagen jaarmiyaan kun odeeffannoowwan sobaa ergaawwan walitti bu'iinsa kakaasan akkasumas haasaawwan jibbiinsaa tatamsaasuu dhaabuu irratti hojjechuu akka hin dandeenye koree seera baastuu Ameerikaatti himteetti. Bara 2018 keessa hokkara Myanmar keessatti ka'ee tureen walqabatee haasaawwan jibbiinsaa akka hin tatamsaane gochuu keessatti hanqina akka agarsiisee Facebook amaneera. Isaan boodas haasaawwan jibbiinsaa fi ergaawwan walitti bu'iinsa kakaasan ga'umsaan dhaabsisuudhaaf waadaa galee ture. Dubartiin kun Capitol Hillitti dhiyaachuun yeroo yaada ishee kennitu dhaabbatichi cimsee balaaleffateera. Dhaabbileen akka Facebook fuula isaanii irratti ergaawwan qaama sadaffaa baasaniif itti gaafatamummaa akka hin fudhanneef seera dhowwu keessatti keewwata 230 irratti jijjiiramni akka taasifamu Francis gaafatteetti. Facebook abbootii irree fi dhaabbilee shororkeessitoota ta'aniin faayidaarra oolaa akka jirus haasaa taasiste kanaan saaxilteetti hojjettuun duraanii dhaabbaticha. Ergaawwan akkasii biyya akka Itoophiyaa sabaan wal qoodanii raafamaa jiran keessatti walitti bu'iinsa kaasaa jira jechuunis dubbatteetti. Haasaa hojjettuun duraanii Facebook Francis taasiste hordofee dhaabbatichi deebii haasawa sana faalleessu kenneera. Dubbi himaan Facebook Andy Stone Francis dhaabbaticha keessa kaa hojjette waggoota 2 qofa ta'uu isaarra darbe karaan gabaasaawwan kallattii ittiin argattu hin qabdu jechuun fuula Twitteraa isaa irratti barreessee ture. Dhaggeeffattootaan sagantaan irraa ganuma waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaansi galgala kanaa nam garaa hin qabne wanti qootu ququuqa. Hiikaan isaa isaan biraatti maanii koment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Hamza Hussein gam teknikaatiin Oskaa Bunga keessaniif dhiyeessan asli galgalooti ag borisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhaan bulaa.